والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: قال بعض أهل العلم: إذا قال لك الجهمي إن الله ينزل إلى السماء الدنيا فكيف ينزل؟ فقل له إن الله أخبرنا أنه ينزل ولم يخبرنا كيف ينزل. أسد طبعا كتاب رحمة الله عليه ونجايب الفجوجرة استواء مسألة جديدة. مسألة أنتم مسألة أمتي جبك يسركتي كمي سبب مسألتنا والفلمي هذا سيد أبني ملك أجسي باسني لكن قلت ما قرت يرجع. مثلا استواء مسألة متى أكم أبا إساني جهم بن صفوان آية قرآن رب سبحانه قرآن يسبك تربة الرحمن على الأرش استوى جركم متى ركوبسيتي إسان اللي كانوا ما متى ركوبسي أكمت آية كتاب كيسحق أكن جد القرآن لفت دي جد أبان إسان جهم بن صفوان إسان اللي أنا كسمة قال بالعلم جد قري والعلم إذا قال لك الجهمي ينمي جهمي سنجد جهمي الرم بيتن نسبة إلى جهم بن صفوان إلى جعد بن درهم أكسمت ديمها جني تبيد بن الأعصم الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم. هاي الندي قرت لبيد بهوتي لبيد قرت غربا يهودي يوغا فنمتي والجهمي سنجده في صفة إن الله ينزل ربي نبها إلى السماء الدنيا قم سماء الدنيات فكيف ينزل ما كم بها يوني سنجد ما كم بها أكنا يوني أكن سنجد فقل له سنجد إن الله ربي أخبرنا نوح أديس أنه إني ينزلهم بها نوح أديس ولم يخبرنا ربي نوح أديس أنه كيف ينزل أكتبه نوح أديس إن بها قفا ونقفنا ربي سبحانه قرتين نوح أديس إن بها قفا كانوا بينو لين كانوا ما تنافو قرتهم بها إن الله ينزل إلى السماء الدنيا أغرتني نوف أديس ربي سبحانه قرتبه مالي أكنا أكن قرتبه أكنا تيسا في الدين قافت وأن نجب أكمي قرتنا قافت. طيب يوني سنجده جوابك قافنا أكن تهو قافت أموان كان فكات ورح باشا لما سنجده أرشين درج جراته إيه أرشي أومي أرشي رتل تهي جت جنة دافن جيرما توسي كابتا إني جيرم حالة تكره حالة تكون جيرم توسي كابتا هذا ملا أولاً جج كان انتسان جد جتشم كان انتسان جد حالة تكره حالة تكون جيرم كان يستفيدن سمو الرفد ده نعم سلالتو سان سمو ملك رفدني في كذا قاب سمو الرفد ده باطل ما عندنا صفات ربي سموني سبت يوسف ربي سمون سبتي كجد تاي سمون غافنا كي كسف ربي بيتي جچو كبيت يوتا ہے ذات ربي ما غفلو فاي متاكسين سمون اتغيا كان جت دغ في وصف اندن ده اندن ده يوكان اندن ده كما ده يسف الدين حالته كره حالته كوجي جيرن جچو اسكا تنافون فيدو بكفدو فينك اما اللي بكيف يوم بكيف جيرم جراته ما تركنا جيرم غافن ساملو يوم مو كان انجدين فكي حياة كيست حياتي ساملو أكن جدًا حياة كيستي حياة ربي حياة مخلوقات فكر. طيب لو كانت جيرم السنة ايش المشكلة؟ أنا عفوا النسان وفهم بيت شبهة باطلة قال الله وأنا كان. طيب وقال آخر كبير لنجده والرفق كيف سلفك علماء إذا قال لك الجهمي من صفة من صفات الله. Yoo siin jedhe jahmiyyiin fi sifatin sifaa min sifaatillaahi sifa sifaat rabbi irra taat keessatti yoo namichi jahmiyyii siin jedhe keefa hiya isiin akkam keefa hiya laal lafdiin keefa maan jenne hin dhowwamti sifaat keessatti akkum lafdiin lima dhowwamtu baab qadara keessa lima hin jedhin baab qadara keessa lima khalaqa lima fa'ala lima hin dhamaata gar deemtullee hin qabdu dhamaata mataan garsiisan mee eenyuma goota lima jedhi gartee fiig fiig koolbaasi fiig gar tokkollee hin geettu akhiruuf maa gartee baddee cabxee qileetti aftaan malee wa tokkollee fiduu hin dandeettu. Kanaafuu amani as dhaabadhe amaniidha. Aamannaa billaahi jedhe bes kanattu si baasa. Hojii rabbi keessa seenuu hin dandeettu. Sifaatallee mee kee fedhi fiigi keef keef waan tokko fuudhuu hin dandeettu. Waan tokko. Ahbaashii barana saree gartee maraatti taate saree maraatti. Fiigaa dhaqanii social media kan gubbaa kijibaa dhaqanii waan hagamtahaa dhaqanii wanni fuudhan hin jirtu. Alhamdulillah nu ammoo qalbiin teen nagaa. Amannaa billahi rabbitti amanneedha. Akkaata sifaata rabbi hin beeknu abadan. Sifti akkaata qabdee immoo akkaata hin beeknu. Lafziin keefa hin dhowwamti sifaata keessatti. Kanaafuu Imaam Maalik maan jedhe? Wal kayfu majhuul. Qaa'idatun aziima li ahli sunnati wal jamaa'a fi jamii'i sifaati Illaahi azza wa jalla. Wal kayfu majhuul. Tayyib. Hin qaanfatu maan sin jedhe kayfa hiya isii isiin akkam jedhee si gaafata. Tayyib. Faqul lahu jedhiin kayfa huwa bidaatihi gaafii gaafin deebisa. Kayfa huwa bidaati jedhi gaafata. Inni akkam zaati isaati. Zaati isaatiin akkami zaati isaa naaf him zaati isaa akkam. Mee naaf him zaati isaa jedhiin. فإنه لا يمكن أن يكيف ذاته فإنه جهمي أحباشكم لا يمكنه همجة أن يكيف ذاته ذات ربي أكاتا قرتي اتقولوا نساء في مجة ماني فينا yoo fakkii fakkaan jiraa jedhe eessa argitee dhufu hin gartee iji keetiin hin gartee fakkii qabaatee inni fakkii qabaatee fakkii sun gartee fakkii sun irratti qiyaaste yookaan quraana hadiis keessatti wanni akkaataa isaa addeessu dhufe kun tokkollee hin jiru. Kanaafuu inni kayyafuu hin danda'u. Akkana akkan jirti daatti rabbi jechuu hin danda'uudha. Faqul lahu isaan jedhi yoo inni gaafan daat sii kayyafuu dadhabe idaa kaana laa yumkinu إذا كان لا يمكن تكييف ذاته فكذلك لا يمكن تكييف صفاته. دبين gabaabdu. إذا كان لا يمكن يوم مجن تكييف ذاته ذات سكيفون akkaataa itti godhuun akkan jirti jechuun yoo hin mijan fakadhalika laa akkum suni laa yumkinu hin mijjatu takyiifu sifaatihi sifaat isaa akkaataa itti godhuun. Dubbii gabaabdu laalma. Dubbii gabaabdu. Hin jijjiiramee jedhee ahbaashicha kana fi kana is gartee akkana fi kana mee gaafa zaati isaa akkamii zaati sanaaf himi. Himuu hin danda'u. Jijjiirama isaa akkamitti hin ture? Akkana. Zaati sanaaf himi himuu hin danda'u. Sifaati isaa akkamitti fakkii haqiiqaa isii beektee keefiyyaa isii gartee gaafan akkamitti beektee himtaa akkamitti gaafatta? Kanaafuu wal keefuma jiru. Asiin dur qaayida dabarsin alkalaamu ani sifaati far'un anil kalaami fi daati. Kalaami sifaat keessatti tahee far'i kalaama daat keessatti tahee. Yoo daat hin beekin sifaat akkamitti beekta? Yoo haqiiqa daataa hin beekin haqiiqa sifaata beekuu hin dandeettu. Yoo akkaataa daataa hin beekin akkaataa sifaata akkamiin beekta? Kanaafuu ahbaasha zaman kanatti olii gad fiigu. Jahmiyyi zaman kanatti olii gad fiigu. Suufiyyi zaman kanatti sifaata rabbi keessatti olii gad fiigu guutuu kanaan gartee sakaalta. Akkaataa daataa naaf himi. Daatii akkam jirti? Abadan akkan jirti jechuu hin danda'u. Haraam. Hin malu mustahiil. Maal jennaan hin sodaatan hin beeku. Yoo inni jedhellee namnis kijibsiisa. Daattii akkan jirtii jechuu hin danda'u. Sun jahannamii isaati. Maal jennaan akkas jechuun isaa jahannamii. Hin danda'u. Yoo gaafan daatin beekin sifaata akkamii beektani? فإن الكلام في الصفات فرع عن الكلام في الذات. أما اللي أبان كتابة قاعدة برفدين لأن الصفات تابعة للموصوف. تبين سكة بابا. لأن الصفات صفات تابعة أردفت إيه لإيه للموصوف موصوف أكنان صفتي موصوف جلدم صفتي ذات جلدم موصوفي ذات صفتي قافنا وان ذاتا دابت. Kanaafuu yoo zaatiin beekin. Yoo zaata akkaataa itti godhuu hin dandahin, sifaata akkaataa itti godhuu hin dandeettu, dubbiin te achuma dhaabatti. Ayyuhal jahmiyyul ahbaash. Akkanaaf. Shubaa biraa jiran mallee. Abbaan kitaabaa waan jedhu. فإن قال قائل إذا كان استواء الله على عرشه بمعنى العلو عليه لزم من ذلك أن يكون أكبر من العرش أو أصغر ومساويا، وهذا يقتضي أن يكون جسما والجسم ممتنع على الله. يا قلة الأدب، أدب سانكن وكنا لا أكنا سان أحباشي. شيخ رحمة الله عليه كن وكنا جيتي ساني كان تقرأكم روكتس. والله بكم دائما يكون جيتي سان آسان جيتي سان ركتني يكون جيتي أبان كتاب رحمة الله عليهما ابن تيمية في ابن تيمية اللي سالت ربي جنة كان حق مجلس أصلي والني سان ركتني فنتي يكون بكم تنا خلاص بكم تن فهمت جنة ركني ساني ودانا سجرا. إذا كان استواء الله يته قلته ربي على عرشه عرشي سارتي بمعنى العلو عليه معنى عرشي الرد قلته يته لزم نمكبته من ذلك سنر أن يكون ربي انته أكبر من العرش عرشي الرقدته وأصغر يكان الردكته ومساويا يكان عرشي والكتاته كانوا ما فركت لا إله إلا الله ملال وان ربي نرشي الرد تهيجت استواء معنى علوي فسرت جنان تكو ولا وتكو سدي سكبتا سنجنا تكو سدي سن كيسا تكو أن يكون أكبر من العرش عرش الرقدة عرش الرقدة أو أصغر يكان إني عرش الردكة بوانا كان من دبة لا إله إلا الله وانا كان من دبة ربي عرش الردكة أو مساويا يكان إني قرت عرشي والكتاب أسر اللي سنجدن يوبكي بسطو عرشي الرقدة جتي أكمين وندكو وان قدوبة يومو إني عرشي الردكة جت أكمي خالقي مخلوق الردكة يوني والكتاتني جت أكمتي مخلوقي خالقة والكي مخلوق أكمتي خالقة والكتاتا سنجدن فاسد قرتوان نساء وهذا يقتضي أن يكون جسما وهذا كن يقتضيه مرتسا يكون جسما إني قافن قامته مرتسا والجسم ممتنع على الله جسم قافن رب الرتن قوما أبو النيزان دي منيف كانوا رب الشرط التهي جت جنة رب قافن جسمي جسمي يما نمو رب الرتن قوما كانوا من نيزان أوفا. طيب ما جنان جسمي جسمي كانوا من نساء مراتني يبقى كيف كان جت جسمي أرك كبا جت جنان جسمي فول كبا جت جنان جسمي ميل كبا جت جنان جسمي كانوا ما مرات جسمي والنساء ركتني عرش الرتل تهي جنانو جسمي ما طيب والنبوت جسمي جسمي أما اللي شبان نساني جبان ربي سبحانه عرش الرتل تهي ينمي ساني جدو الدون إساني والنمت إساني جرمان أكفك كيف بيت تورثنا كوني عرشي رب باتا عرشي رب باتا جئ ورثنا كوني اعتقاد كسي وكان إذا كسي كبو وأنا كسي متى إساني كيس جران ورثنا كيس نمنا كسي إنجو أكسي الله إن جن الله جتوا لين دندا ورثنا كيس نمنا كسي بونسول مستحيل أكمت خالق مخلوقات تجمع عرشي هملان عرشي بشان سمي كرسي واني سمي بدكي كجرا بوتون إسي مفتقرة إلى الله سبحانه وتربي تجمتي أكنا وتربي تجمتي ما لقرت خالق مخلوقات أبدا والله هو الغني أكنا أيها الجهمي وانا كان متى كيس فرد وانا كسي متى كيس فرد خالق مخلوق التجمع مستحيل عرشين قدن نسي ولي قدن عرشي لا يعلم قدره إلا الله. Guddinni arshii Rabbi malee wanni tokkolleen gartee hin beeku. Abadan wanni tokko beekuu hin danda'u gartee guddina arshii Rabbi malee. Sunirra arshiin suniif bishaan hamalaan arshii gugurdaan isan gartan sun malaa'ikaan turraabiyyuun ka jedhan eegi suni gartee kursiif samaawaat afanni samaawaat kee jiru dachiillee waliin guutuun muftaqiratun ila Allahi azza wa jalla. Akkana. Kanaafuu yaada akkana mata keessa fudhachuu warroota kana. Wanni isaan maraataniin kana jismii. Maaliif jennaan bakkiif namni tokko yoo inni waan yaabbatan tokko irratti ol tahu akka namaatti yoo inni bakkii fardi yaabbatu yookaan waa yaabbatu jismii akkana. Yoo inni waa tokko irratti ol ta'u jismii. وعليها وعلى الفلك تحملون. ربي سبحانه كان جسمي لا لسجا فوري doonii irratti ta'an kun jismii. Rabbiin arshii irratti ol tahee jettee jennaan jismi laalta Rabbii jilta namaa waliin qiyaasanii. Rakkinni isaanii ummati rakkinni isaanii jabaan qiyaasa. Waan Rabbiin subhaanahu fi dubbat kan namaatiif waliin qiyaasa. Nu ammoo qaayidaan keemmaan kullu maa tatakhayyalu bijaanibi Illaahi fallahu bikhilaafi. Waan ati ooftu laal ka takhayyalta akkana arki akkana Rabbiin faallaa sunis abadan. Maal jennaan leeysa kamithlihi haadihi dustuura kabiira kun dustuur guddase. Waan ati irra deemtu wannis fakkaatu tokkolleen hin jirtu. Mee waan feetee fakkeessa ati wanni ati beektu waan makhluuqaata beekta. Huduudii kee guutuun sammuun kee yaadi kee ijji kee dandeettiin kee guutuun dandeettii makhluuqaatati. Beekumsi kee hoo beekumsa makhluuqaatati. Kanaafuu gartee waan beektu ka makhluuqaata mee fakkeessu wanni ati itti fakkeessu guutuun makhluuqaata. Kaatammoo fakkeessitu kun eenyu? Khaaliqa. Akkam khaaliq makhluuqaata fakkeessita? Hin malu. Ati ammoo waan makhluuqaata malee waan bira beektaa? La la la. Kanaafuu huduudii kee guutuun huduud makhluuqaata keessaa hin baane. Kaammoo Rabbiin subhaanahu ofirra dubba akka khaaliqaati. Akkamitti khaaliqa makhluuq gartee laafa fakkeessita? Kanaafuu rakkinni isaanii gartee jabaan kana. Maan jennaan isaa waan jedhaan jismii. Jismii tahee jennaan jismiin argama kun gartee Rabbi irratti hin dhowwama. Maan jennaan Rabbiin hin argamee jechuun hin malu. Jismiin ammallee murakkaba tarkiib waan jedhanii jira. Jismiin kun waliin rakkabamee gartee waliin qaqqabame kan cufas qabataa jedhan. Laal ammallee hedduu isaan beeki. Inshaallah wanni sun nuu dhufti laazim waan jedhan tokko jira. Laazim jechuun akkam jettee irra waan akkanaan nam qabate. Waan akkanaan nam qabate. Mee yoo Rabbi isan garsiise. Ijoollee Ahbaashee waqti isin munaadaraa gootinaan. Isaan maal jedhan yoo akkan jenne akkanan nu qabate. Yoo akkan jenne akkanan nu wanni isaan oofan kanuma. Waan akkanaa kan laazim jedhan. Laazimaaf malzuumadha. Laazimii baaxila baaxila laazimii haqa haqa. Akkana. Laazimii baaxila baaxila. Laazimii haqaa haqaadha. Kanaafuu isaan qaala Allahu ta'ala jechuu dhiisanii yoo akkan ta'an akkan akkan yoo akkan ta'an akkana malee kalaam isaanii keessa qaala Allahu ta'ala qaala Rasuulullah tokko hin dhageettan kijiba. Wanni isaan haasaa yoo jedhanillee gartee bakkii faayati jijjiiranii hadiisa immoo gartee bakkii hadiisa da'iifa akka bakki hin qabne akka hin qabne kufa hadiisa akkana kan qaala Rasuulullah jedhanii baatanii. Akka jedhan suni namni bishaan fuudhee uumacha harkaan barbaadaa jedhe. فجوابه أن يقال deebin isaanii gartee jedhamu. لا ريب أن الله أكبر من العرش، لا ريب أن الله أكبر من العرش وأكبر من كل شيء، ولا يلزم على هذا القول شيء من اللوازم الباطلة التي ينزه الله عنها. فجوابه deebin isaa يقال jedhamu. لا ريب شكان hin jiru أن الله ربي أكبر من كل شيء، ربي أكبر من العرش عرش قرتي إرقودة، وأكبر من كل شيء وقوت إرقودة. رأيت الله أكبر كل شيء، ربي وقوت إرقودة، وهو الكبير المتعال، كبير المتعال، كبير بذاته، كبير بصفاته، كبير بأفعاله، كبير ربي سبحانه عرش أبدا. Inni gaafa khaaliqa akkamit makhluuqaata arshiin guddaa arshi لا يعلم قدره qadrii isa namni tokkolleen gaafan beekuu hin danda'u Rabbi qadrii gartee arshi sunirraa ammoo Rabbiinoo arshii irri guddaa akkana. وأكبر من كل شيء وقوت الرد ربي سبحانه، ولا يلزم على هذا القول نمن قبته جيتش كان الرتي. Shay'un wanti tokko min al-lawaazim al-baatilati ka gaafan laazimaa kijibaa waan nam qabatu ka kijiba irra wanti tokkollee wanni gartee nam qabatu kanarra hin jiru jedhe. Allati wanti nam qabat ka kijiba sun yunazzahu Allahu ka Rabbiin qulqullaahu anhaa isin irra. Laazima jechuun akka reefu jenne wanni jechi kan irra fuudha. An fakkii Rabbi arshii irratti ol tahee jenne. Jechi kan irra laal Rabbi arshii irratti ol tahee irra wanni bakkii basirra fuudham ka baaxila ka Rabbiin subhaana irra qulqullaahu. Laazimi baaxila wanni asirra fuudham ka baaxilaa tokkollee nu gartee hin jirtu. Rabbi arshii irratti ol tahe tayyib asirra maantu fuudhama? Rabbi arshii irratti ol tahee isaa maan siin jedhan? Rabbi arshii irratti ol tahee jettee jennaan Rabbiin jismi yookaan arshiin gartee si caalu yookaan inni gartee arshii caalu yookaan gartee inni arshii wal qixaachu asirra gartee waan adda addaa oofan. Wanni isaan oofan kun laazim baaxila. Asirraan fuudhama ammoo kun tokkolleen asirra fuudhamuu hin danda'u wanni isaan oofan. Maaliif ennaan rakkinni isaanii waqtii gartee Rabbi makhluuqaata qiyaasan rakkinni guddaa akkanaa kan keessa seenan malee yoo gaafan khaaliqii khaaliqa jedhanii achumas sun amananii murteessanii qunqumanii gartee dhiisan sila wanni kun tokkolleen isaan hin mudattu. Laakiin rakkinni isaanii maan taarree arshii irratti ol tahee jennaan jismi tahuus si qabata. Arshii irratti ol tahee jennaan gaafanu arshiinis gartee gudda tahuus si qabata. Akkan siin jedhan. Kuni laazim baaxilaati. Si qabataan kun beek laazim waan jedhan akka afaan keenya. Lawaazim gartee baaxilaa waan nam qabatu ka kijibaa ka dharaa. Ka Rabbiin subhaana irra qulqullaa'u wanni akkanaa kun kolleen gaafana asirra hin fuudhamuu jechuu jedha. Amma achirra jechi isaaniis deebii. Yoo akkan jettee yaqtadii an yakuuna jisman ka isaan jedhan. Wa ammaa qawluhu jechi jahmiyyii. Inna Allaha mumtani inna al-jisma mumtani'un ala Allahi ka inni jedhe. Jismiin Rabbi irratti dhowwamaa ka inni jedhe. Fajawaabuhu deebiin isa anna al-kalaama fil jismi anna al-kalaama fil jismi وإطلاقه على الله نفيا وإثباتا من البدع التي لم ترد في الكتاب والسنة وأقوال السلف هو من الألفاظ المجملة التي تحتاج إلى تفصيل. أكسين درا دبرسنين إن الجسم ممتنع على الله أكن فجوابه ديبن أن الكلام كلامي في الجسم كلامي قافن جسمي كيس وإطلاقه على الله كلام قافن قديس الرب الرد نفيا جما نفيه فيه وإثباتا جما سبتشيس الليت من البدع ونقافا بدعة التي بدعا سن لم ترد في الكتاب والسنة وأقوال السلف وان قافا جتشا كتاب القرآن كيست نرجمين كسنة كيست نرجمين كامل قافا جتشا سلفا كيست نرجمين قافا لفظي جسمي قد إيسون نفيه سبتشيس الليت isiin gaafan bid'aa kitaaba sunnaa wanni waan tokkollee keessatti hin. Amma sitti yoo ilaaltu lafzi bakkiif jismii gad dhiisu Rabbi irratti inna Allaha jismun jedhan yookaan nafayyahu inna Allaha laysa bijismin jedhan. Wanni kun sabachiisuuf nafayyahuun waan kitaaba Rabbiitiif sunna rasuulaatiif jecha lafaallee keessatti. Maal jennaan inni kun jismiin kun min al-alfaaz al-mujmala jechi gaafan dimshaashaa ka mujmala allatii taxtaaju ilaa tafsiili jechi mujmala sun isiini ka gara addi baasutti hajamtu addi baasuu qabna mujmalaan. Maan jennaan asiin dur qaayida laftiin waan Rabbiin subhaana ofirra nafayye sirra nafayyaana kamaal garte dubbii sabachiisu waliin. Waan Rabbiin ofii sabachiis akkasuma gaafas isa sabachiisna waan ammoo sabachuuf nafayyaamulleen hin dhufini kan keessa tafsiil goona maalitti feeta maalitti barbaaddaa jennee adda baasnadha. Kan ammoo yoo maanan maana haqa taate na'am maanan dhugaa lafzi ammoo hin nafayyaanullee hin sabachiisnullee jenne. Asittam tafsiila seen. فإن أريد بالجسم يفدم جسميت الشيء المحدث المركب. يوقع فدم جسميت الشيء المحدث واني أرقمتي المركب واني قافر ركبما ولك قبمتي يكون اتفدمي المفتقر كل جزء منه إلى الآخر المفتقر كهجم كل جزء قوتون أمنا إلى منه كيس الرته إلى الآخر قام قرتي كبروت أجم يو جسمي أكنا كن اتفدم. فهذا ممتنع على الرب الحي القيوم، على الرب الحي القيوم. كن دوما ربي الحي، ربي جرى القيوم، ربي قافن آبتتي تووت آبت ربي كان الرجا دوما. احتمال درا كان جسمي يوسان اتفقن جسمي قافن أرقمتي محدث جسمي أرقمة أم جسمين كقامك أرقمة دران انجرو إيغاسي قرتي أرقمة waggaa 50 dur hin jiru, waggaa 40 dur hin jiru, waggaa 100 dur hin jiru, eegasii argama muhdath jismiin kun jechuudha. Tayyib murakkab walii qaqqabama maan jennaan jismiin kakkee kun lafee foonii waan gosgosaa walii qabama. Yoo bakki baarakallaa beeka gamii tokko muramu gamii tokko argamuu hin danda'u. Maan jennaan guutuu walitti ajaba. Al-muftaqiru kullu juz'in minhu ila al-akhar. Guutuun gaafan humnaa walitti ajam kunillee kanatti ajama. Fakkiifan markii miilatti ajama, miilli harkatti ajama, mataan eegisuun qaam kaanitti ajama. Wanni guutuun gartee akkana walitti ajama. Murakkab jechuun kan. Yoo kan itti feetan kun rabbi irratti hin dhowwamaa. Maal jennaan kun kan makhluuqaati. Hin malu mana baaxilaa jiru. Rabbi subhaana inni jira ta'e. Kaamallee makhluuqaat kan guutuun dhaabata ta'e. Rabbiin kun gaafan inni akkan jira. Jismi akkana jettanii ma'ana kanaan jismi rabbi irra gadi dhiisuun kun hin dhowwamaa hin tahuudha. Tokko. Tayyib. Wa in uriida biljismi bilsiisi. ما يقوم بنفسه ويتصف بما يليق به فهذا غير ممتنع على الله تعالى، فإن الله قائم بنفسه متصف بالصفات الكاملة التي تليق به. وإن أريد يفعل بالجسم جسمك ما يقوم وأن آمت بنفسه لبوسات وأن لبوسات آبت يقول اتفاقا ويتصف بما يليق به وأنا من ليس ملون وصفم يكون غافل اتفاقا فهذا غير ممتنع على الله تعالى. رب الرتب رب الرتب الله جسمي قرتمان اتفاقا ما يقوم بنفسه وأن في الآبة توكولا كأما اللي قرتي بساملت وصفم. طيب لو كنت تقول رب الرتب أول معنى نساجته فإن الله قائم بنفسه رب سبحانه قرتي لبسات آبته متصف بالصفات الكاملة صفة من قرتي كاملة والصفمة التي تليق به صفة كاملة فإساملت سبحانه وتعالى قرتي نقول الله وانتهي كصفة كنا كنا وصفم جتشون كيجسني قرتي لبسات آبته جتشون لو كان اتفاقا نعم كوني معنى غافا معنى حقاتي إسان كان لمان كيسا كان فيتي أكيد إسان كدراسون فدني إسان كيسان ديمانيف كدراسون. لكن لما كان لفظ الجسم يحتمل ما هو حق وباطل بالنسبة إلى الله صار إطلاق لفظه نفيا وإثباتا ممتنعا على الله. لكن قالوا لما كان وقته لفظ الجسم يحتمل كماله ما هو حق وباطل وأن حقاتف وأن باطلان لف كماله وقت نته بالنسبة إلى الله كما إلى ربيتي لفظ جسمي كن حق باطل قرتك كبتي ونته صار ته إطلاقه بدريس نساء إطلاق لفظه لفظ سقط ريس نفيا كما نفيه فإثباتا كما سبكيس التي ممتنعا على الله رب الرتب الأول. أم لفظ جسمي يقافنا رب الرتب ريسا حق باطل قرتك كيس معنى لما يسوى معنى حقات معنى دورا معنى باطلات يو كان نسبة ربي قم ربي لفظ جسمي حقال of كيس قبا باطل of كيس قبا ولا of كيس قبا سبب إني قافا ولا of كيس قبا فيه رب رقد بشدة إن الله جسم جنة يقال إن الله ليس بجسم جنة نفيه سبتشيس الليل نفيات جنان هكت وللنفيان سبتشيس جنان باطلة وللسبت تنافن قافا تفصيل قوني يو معنى معنى هكتات نعم معنى معنى هكات جنة لفظي نمو إن سبتشيس نلي إن نفيان نلي لفظي نتوقف كيس الدارنا. إذا قال أن الله جسم ماذا أردت بالجسم؟ جسمي قرتمان كيفيه النقاح. يوني ما نهكت، نعم ما لما نهكت لفظ يمون نتوقف، ما نقول ليس بجسم ولا هو جسم لله، نتوقف في اللفظ. لفظ كيست دابنا ما جنان لفظ كن نسبة ربي، نسبة قرت ربيتي إلى الشاه قم ربيتي، لفظ كن مانا حكاتي في مانا غافا باطلا في السكابة. بارك الله فيكم. لفظ غافا بابنا إن فيان اللي إن سرت اللي نتوقف. كنافو جتي ثاني يغافا ربنا شرت تلتهي جتي ربي جسمي تهوسي قبتا حيسان جدان أسيق غافا تبهم غبابا غافا جسمي جتشون مان جتشون جسمي فكيف مانا نتفل سجوتا سن باطلا يوم مانا غافانا حقا كريف جن سن تاتي رب شرت تلتهون كركن مان قبل إن الله كان يفد إن سن فدا سن جتشو فما سن رب الرتم دوما أكنا سن رب الرتم دوما يوم غافت مانا لميسو تاتي مانا لميسو حقا مانا حقا كان ربي نرشرت تلتهي جتشون ما نمسركس محظور مانجر مان ركن مانجر نما فكاتا سنجد كم نما فكاتا نما تنفكات قافان فلان استوى على دابته الله استوى على العرش جتشو والفكاتا. نعم لفظ تك معنى تك حقيقة تكومتي ماني في الناو والنتوكو مقاو والقلو مسمياتي والقلو هنكابسيسو أبدا مقاو والقلو حقيقة والقلو هنكابسيسو كيف يومك وكيف فلان أكنمات أتن قر قبض هرين قر قبض قر يجب قر حريتكو لا والله لكن ما كان قرة كن اللين قرة كن اللين قرة قافن قرة قرة شورة قر يجب قر حريتكو جتون قبسيسو ما جنان مقاو والقلون حقيقة والقلون قبسيسو جدا كل اللين قر كل اللين قرة مقاو والقلين لكن قرة كقرة قرة حريت ديرتا جتون أربي قرة قبض إيجوسني قرتلون قرة قبض كلين قر كلين قر وقبراتي يا مندندان قري أربعتش قري قافل لوني تكو أبدا إما لكون قر قبض أربي قر قبض قري أربعتش قري لكو تكو إما تكو مثيلا تنافلا المقاو والقلون حقيقة والقلون كبسير أكنافو ربي سبحانه عرش الرت التهي جتشوني أكون مخلوقات سن قافن عرشي نسباتي عرشي تجمع عرشي سر غدا كنغوتني وانا سرا فودمني لوازم غرت باطلات مالي فنان مانجن استواء يليق بجلاله ليس كمثله شيء. انا تجرى دبيني حقيقه بارك الله فيكم دبي كيسي سي فغوتي كبابنا بان كتابه شبا ثاني كنا كان ديبسه رمسي كين كاردا كنا والله اعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم اجمعين.